ibsan. Paartiin Dimokiraatawaa Booroo magaalaa Asoosaa keessatti marii dheengadda taasiseen murtoowwan kanneen irra waan ga'eef jechuun kan isaan ibsan gurmuulee isaan ergamtoota adda bilisa baasaa uummata Tigraay abuuti jechuudhaan waamanii fi naannicha keessatti hidhachuudhaan socho'aniin lammiilee nagaa hedduu irratti haleellaan raawwatamuu wal qabateeti jedhu. Wanti akka murtoo kanarra geenyu nu dandeessise waggoota 3 walakkaa darban keessatti hidhattootni Gumuzii fi Shanee ajjeechaa jumlaa fi saamicha geggeessaniin hedduun du'anii kan 100,000 lakkaa'aman immoo qe'ee isaanii irraa buqqa'anii jiru. Ammas gama Sudaaniin haleellaa raawwachuudhaaf gareen raayyaa ittisa Beenishaangul jechuun of waamu hidhattoota Gumuz wajjin ta'uudhaan tattaaffii godhaa jiru. Uummatichi yaaddoo jiraachuu dhabuu keessa jira. Kanaafuu humnoota nagaa eegumsaa mootummaa cina hiriiruudhaan miseensota geggeessitootaa fi deeggartootni keenya akka dirree lolaa dhaquun hirmaatan kan murteessine jechuun kan ibsan. Obbo Yohaannis mootummaa faana garaagarummaa qabaannullee birmadummaa biyyaa eegsisuu fi kan duullu jechuunis ibsanii jiru. Itti gaafatamaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Mallasa Bayyana gama isaaniitiin murtoon paartii Dimokiraatawaa Booroo kan jajjabeeffamuu jechuun dubbatanii jiru. አንድ ሀገር ነው ያለን አንድ ህዝብ ነው ያለን biyya tokko qabna uummata tokko qabna garaagarummaan yaadaa jiraachuu mala yeroo itti paartii siyaasaa kana sana jennu miti duulli gama sabaa himaalee biyyoota lixaa fi kanneen biroon nutti banamee jira kana biyyattii irraa qolachuudhaaf garaagarummaa yaadaa yeroodhaaf tursuun paartiin Dimokiraatawaa Booroo murtoo kanarra ga'uun isaa waan jajjabeeffamudha jechuun kan ibsan. Obbo Mallasan itti dabaluudhaanis geggeessitootni miseensotnii fi deeggartootni paartilee kanneen biroo duula kana irraa akka qooddatan ergaa dabarsanii jiru. Kanaan duras paartileen haqa hawaasummaaf lammiiwwan Itoophiyaa Izeemaa fi warraaqsa biyyaalessaa uummata Amaaraa Abin birmadummaa biyyaaf ni duullaa jechuun geggeessitootni isaanii dirree lolaatti bobba'uun isaanii ni yaadatama. Paartileen kanaan dura karaa nagaan qabsaa'uuf boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa irraa eeyyama argatan kunneen amma immoo biyyattiin humnoota shororkeessitoota jechuun waamtu faana waraana geggeessitu deeggaruu irra darbee faana duuluu isaanii ilaalchisee yaada boordichaa qabannee deebi'uudhaaf ni yaalla. Gurmuuleen paartii Dimokiraataa Booroof mootummaan himannaa irratti dhiyeessu gocha jedhameef irra deddeebiidhaan kanaan dura haalaa turanii jiru. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Hordoftoota keenya amma immoo gara gabaasa keenya addaatti ceenaa ittaanee dhiyaata. Waldaan ogeessota fayyaa Oromoo idilee addunyaa walga'ii 4ffaa isaa irratti gargaarsa hawaasa biyyaatiif taasisuu fi hojii bulchiinsa Minisootaa wajjiniin hojjechaa jiru irratti ibsa kenneera. Alamaayyoo Qannaa hooggantoota waldichaatii fi itti gaafatamtoota jaarmiyaalee fayyaa Minisootaa asoofsiisee gabaasa ittaanu qopheesseera itti dhiyaadha. Waldaan ogeeyyota fayyaa Oromoo kan sadarkaa addunyaa dhaaba bu'aaf hin hojjenne yommuu ta'u hanqina tajaajila fayyaa hawaasa Oromoo biyya alaa jiraatuu fi kan naannoo Oromiyaa keessa jiraatu guutuuf kan hundaa'edha. Waldaan ogeeyyota fayyaa Oromoo sadarkaa addunyaatti hundaa'e kun waldaa hakiimota Oromiyaa waliin qindoomuun tajaajila fayyaa fooyyessuu ce'umsa teekinooloojiif ogummaa irratti xiyyeeffachuun hojjechaa akka jiru beeksise. Dura taa'aan waldaa ogeeyyota fayyaa Oromoo kan sadarkaa addunyaa Dr. Abbaa Shaamoo Leencoo walga'ii hundeeffama waldichaa waggaa 4ffaa laalchisuun akka dubbatanitti kaayyoon walga'ii kanaa hojiilee waggaa darbe hojjetame miseensotaa fi dhaabbilee waliin hojjetaniif dhiyeessuun karoora bara itti aanu irratti mari'achuudha jedhan. Wanta nu goone keessaa tokko bar'een gaddaa eega walgahii akkanaa godhannee as maal hojjechaa turre ka jennu miseensota keenyaa fi namoota wajjin hojjannu dhaabbilee waliin hojjannu miidiyaalee waliin hojjannuuf kana hojjannee bara kana jennee itti himne eega san booda ammoo namoonni wajji hojjanne kunis akkuma kenna hojii isaanii nuuf ibsanii jiru. Minnesota Department of Health, Ramsey County,
different medias hawaasni community Oromoo Minnesootaas isaan hundinuu waan itti jiran nutti himanii jiru. Amma immoo eega sun dhumatee biyyarraayis namoota akka kennan wajjin hojjetan waldaa ogeessitoota haakimoota Oromiyaa, biiroo fayyaa kan Oromiyaa isaan irraayis akkanuma dhageenye. Waldaan ogeeyyota fayyaa Oromoo kan sadarkaa addunyaa kun maallaqa ittiin hojjetu uummataa fi miseensota isaarraa kan argatu yommuu ta'u, miseensonni waldichaa hunduu waldichaaf tajaajila tola ooltummaa akka kennaa jiran Dr. Abbaa Shaamoo himanii jiru. Waldaan kun hojii biyya alaatti hojjetuun alatti biiroo fayyaa Oromiyaa, waldaa hakiimota Oromiyaa fi yuunivarsiitoota biyyattii 11 waliin ta'uun tajaajila akka kennaa jiranis himaniiru. Waldaa hakiimtoota Oromiyaa wajjin hojjanna. Yeroo koronaan dhufe sanii muuxannoo as jiru duraan yaallillee asii jalqabame tartiibni itti namni yaalamuunis asirraa jalqabame san experience sana asii share gochaanii turre yeroo mootummaan naannoo Oromiyaadhaa strategy nama covidin dhibame kana baasatus nu waldaa haakimoota Oromiyaa wajji ta'uudhaan karoora san baasaa fi turre eega san ammoo University Oromiyaa 13 keessa haakimoota jiraniin wal ta'uudhaan training first hand experience hands on experience ka jedhamu kan waan akkana wajjin hojjannaa yeroo irreechaa yeroo rakkoon garagaraa jirus jara kanaan walumaan hojjanna uummata keenya tajaajiluu irratti. Waldaa ogeeyyota fayyaa Oromoo kan sadarkaa addunyaatti dura ta'an damee Minisootaa Dr. Abdurrahman Ibrahim qophiin kun Minisootaatti kan qophaa'eef hojiileen waldichi hojjetu hedduu fi hawaasni Oromoos baay'inaan waan as jiraatuuf walgahii waggaa kana asitti qopheessine jedhan. Qophiin hedduu bareedaa ture. Wanni Minisootaa irratti dhuguma yeroo afuraffaaf kan deemaa jiru annual conference afuraffaadha. Wanni Minisootaa irraa qopheessineef illee ogeessi fayyaan jechuun memberiin Ayooppaa namni hedduun Minisootaa illee jiraatanii kaan ammoo aktiivitiin adda addaa kan dalagamaa jiru as Minisootaa irratti. Last year 2020 irraa jalqabne waa'ee COVID irratti hedduu barsiisaa turre uummata keessa gabbuun uummata illee barsiisaa illee turre warra mootummaa biyyaa jechuun Minnesota Department of Health kan jedhamanii jiranii akka biiroo fayyaa eegumsa fayyaa Minnesota jechuudha. Isaa wajjin paartiner ta'anii isaallee wajjin hedduu dalagaa jirra. Akka kaawuntiitti akka yookaan ammoo akka biyyatti regions kan jedhamu sunitti Ramsey County wajjin waajjira eegumsa fayyaatii isaanis ka kaawuntii isaallee wajjin hedduu dalagaa jirra. So aktiivitiin hedduun asitti ta'aallee waan jirtuuf isaan sun wajjiidhaan paartiner ta'anii waan dalagaa jirru vaaksiinillee hedduu uummataallee kennaa jirra. Ayoopanis vaaksiin provider illee waan taate sunuma sababeeffachuudhaan as Minisootaa irratti namni hedduu waan as jiruuf asirraa qopheessine. Kutaa biyya Minisootaa waajjira fayyaa uummataa Raamzeetti daayirektara hirmannaa uummataa kan ta'an Kim Cloozii walgahii kanarratti kan hirmaatan yommuu ta'u, walgahii kanarratti maaliif akka hirmaatan akkasiin himu. We've been working with IOPA with our community outreach and working to get information about Waldaa ogeeyyota fayyaa Oromoo waliin dhimmoota dhukkuba COVID pirojektoota viidiyoo dhimma ulfaa'uu irratti barreeffamoota dhiyeessuu fi daa'imman waggaa 5 hanga 11 jiran irratti fayyummaa talaalli COVID-19 irratti hojjechaa jirra jedhan. Hojiin waldaan kun dhaabbilee garaagaraa waliin hojjechaa jirus kan jajjabeeffamu akka ta'e dubbatan. Walgahii kanarratti biiroo fayyaa Oromiyaa fi waldaa hakiimota Oromiyaa irraa gama Skypeetiin ergaan kan darbe yommuu ta'u, Aadde Obsee Luboos dhimma hundeeffama oomisha oksijiinii hospitaala Najjootti hundaa irratti ibsa kennaniiru. Gabaasa sagalee Ameerikaaf Alamaayyoo Qannaa, Minneapolis, Minnesota. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo galgala keessaa sa'a 2 walakkaa jalqabee haga sa'a 3tti teessoo keenya saatalaayitii Itiyoosaat kan armaa gadii irratti nu argachuu dandeessu. VOA Itoophiyaa Channel yookaan NSS Itiyoosaat Virtual Channel 57 degrees East irratti. Lakkoobsa addaa ka sistemii Virtual Channel ammoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota Itoophiyaa Eertiraaf Jibutiitiif 6,230 ka Somaaliyaatiif 6,231 ka Keeniyaatiif 6,232 hordoftoota VOA 24 yookaan VOA 24f 6,233 akkasumas daawwattoota VOA TV yookaan TVMC duwwaajaaf 6,229
Kana malees marsariitii keenya VOA Afaan Oromoof fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa ka Feesbuukii, Tiwiitarii, Inistaagiraamii fi Yuutuubii irratti nu argachuu dandeessu. Sochiin investimentii biyyoota lixaa keessumaa immoo Yuunaayitid Isteetsii fi Chaayinaan Afrikaa keessatti hojjechaa jiranii ilaalchisee gabaasni qophaa'e kanatti aanee dhiyaata mee caqasaa. Akka beektonni dinagdee fi jiraattonni jedhanitti maallaqni biliyoona hedduun Yuunaayitid Isteetsi investimentii Afrikaa irratti dhangalaafte lafa irratti ammana hin mul'atu. Jireenya guyyaa guyyaa namootaa keessattis bu'aansaa guddaa miti. Kaatiriin Kiyuuraa lammiilee Keeniyaa kumaatamaan lakkaawaman warreen daldala meeshaa elektirooniksii irratti bobba'an keessaa nama tokko. Meeshaalee Chaayinaa fi biyyoota lixaa keessatti oomishaman raabsiti. Akka Kiyuuraan jettutti oomishaaleen Chaayinaa daddafanii gurguramu. There's first quality, second quality to fifth quality. So it depends with what the customer is asking for. Because we will sell something that a customer qulqullina yookaan kwaalitii tokkoffaa, qulqullina lammaffaa, amma qulqullina shanaffaatti jira. Waan maamiloonni keenya gaafatan irratti murtaa'a bittaa fi gurgurtaan. Nu waan maamiloonni keenya barbaadanu gurgurra. Ampoolii shilingii 30 yoo jedhani qabna. Kan 50 yoo barbaadanis qabna jetti Kaatiriin. Meeshaaleen elektirooniksii isa kaampaanonni Chaayinaa Afrikaa keessatti itti xiyyeeffatanidha. Akka jiraattonni jedhan investimentiin akkanaa jireenya isaanii guyyaa guyyaa waliin waan walitti hidhateedha. Vitu nyingi ambazo tunaziona kwa maduka zinatoka China. Tukisikia project za serikali nchi zake tunaona zinaendeshwa na wa China. Oomishni nu suuqii keessatti arginu hedduun isaanii kan Chaayinaati. Akka dhageenyutti piroojektonni mootummaa mataan isaanii Chaayinaadhaan geggeeffamu. Ameerikaan investii gochaa jiraatullee lafa irratti wanti arginu hin jiru. Ameerikaan sana gootee, Ameerikaan kana gootee waan jedhamu dhageenya malee dachee irratti argaa hin jirru jedha Joosef Kamaa'u. Akka saayintistoonni diinagdee jedhanitti Afrikaa hawwachuudhaa fi dorgommiin akkaataa yookaan moodelii qabeenya hojiirra oolchuu abbootii qabeenyaa biyya alaatu murteessaadha. China has followed its money in. Whenever it's invested, unlike other lenders, it's actually followed its projects with the engineers. Chaayinaan biyya qarshii itti dhangalaafte keessa qarshii isee hordofti. Injineeronni isaanii piroojeektii isaanii faana deemu. Alii amma hojjettoota biyya isaanii hirmaachisuutti deemu. Kan hojiin isaanii akka lafa irratti mul'atu taasise isa sana jedhan. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinken dhiyeenya kana yommuu biyyoottan Afrikaa 3 daawwatan biyyi isaanii ittuu ba'aa liqii biyyoottan irratti hin baay'isin ardii Afrikaa keessatti investii gochaa akka jirtu dubbataniiru. Waahoroon garagarummaan yookiin addaddummaan barbaachisaa akka ta'e dubbatu. If you look in the overall picture of the debt stock, and by this I mean other types of debt beyond commercial, because China has been mainly commercial debt. The West is still ahead in terms of yoo fakkii walii galaa kuusama idaa ilaalle idaa liqii daldalaatiin ala jechuu kooti Chaayinaan harka caalaa idaa liqii daldalaa irratti hundoofte. Karaa doolaara lafarra socho'aa jiruun warri lixaa ammayyuu dursaa jiru. Yoo rakaalee akka IMF yookiin fandii maallaqa addunyaa waliigala rakaalee dhuunfaa fi walootiin yoo ilaallu ammayyuu warri lixaa iddoo qabaachuu isaaniitu mul'ata jedhani Waahoroon. Walitti dhufeenya Afrikaa wajjiniin qabdu jabeessuudhaa fi Yuunaayitid Isteetsi bara adeemaa jiru kana 2022tti yaa'ii hoggantoota Afrikaa akka qindeessitu White House beeksiseera. Jedha gabaasni Victoria Amungaa Naayiroobii irraa qopheessite. An Bafqaaduu Morodaati. Hordoftoota keenya sagaleen Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo qophii har'aaf qabu asirratti raawwata. Qophii keenya irratti yaada hoo qabaattani voaafaanoromoo.com nu ergaa. Qophii kana kan isinii karaa intarneetiitti tamsaasaa turte Tegisti Gammee, piroodiwusariin keenya Nugusuu Taamiree, ogeessonni teeknikaa istuudiyoo 53ffaa nu wajjin turuu keessaniif isin galateeffachaa amma qophii boriitiin walitti deebinutti fayyaa ta'aa isiniin jedhu kan isin keessummeessaa ture Bafqaaduu Morodaati. Nagaatti.